Sittiin arge dhalaa wajjin ciistee dhuftee miti. Iddoo tana ala buluu jirtu san edaatiin waan Hoosiin garsiisa abbo. Hoosiin garsiisa. Maa gootan dammaal? Qaba. Dhufee koomantii godhe maal ta'aafi akka subscribe godhamuufi pin godhamaa jechuudha koomantii jalqabaa irratti. Akkasimi? Saniifuu carraan kun. Hikmadhaa isan hin darbinii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys, akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadha. Deebi'ee video biraatiin dhufeetiin jarraan ibsuudha. Warra channel nyaata subscribe godhuun darbiin isin jedha. Hedduu isin irraa bannee turre dhiifama nu godhaa asumaanii. Akkasuma biyya kan diraamaa akka itti gammaddan abdiin qaba. Tabiraalleen dhufti. Har'a immoo viidiyoo ajaa'ibaa qabadhee isin dhufeetiin jira. Viidiyoon sun maal yoo jettanii kan waliin laallu ta'a. Har'aan tana ibsee prank godhu deema. Prankiin kun kan maaliiti yoo jettan isii aarsu jedheetiin haa yaada. Takka aarsee hin beeku dhiyoo kana aarsuun qaba har'a yaaddee jeeti. So akkuma kanatti haasuudhaan warroonni keessan jalqabee viidiyoo gadhiifne warra keessattuu chaanaala qabdan namni jalqaba koomantii godhe as jalatti pin isinii goone koomantii jalatti pin jalqaba akka namni hundi gadi seen argutti subscribe godhaa inni gubbara isinii keenya nama jalqaba dhufee koomantii godhe jechuudha. Akkaan godhuu kan deemu waliin laaluu ta'a akka dhumaatti nu wajjin hordofaadha. Wanta wantaa biteetiin jiraa keessa isin jiru koondame san booda fuuleetiin kofootii keessa kaaya. Akka nama haajaadhaaf waa ergatuttiin ergadhee dhaqii naa fidi jaanii gisee dhayxee waan san fuudhuudhaaf waraqaa isii ergadhu waan isii ergadhu san fuudhuudhaaf maallaqa ta'e isiin dhayxee fuudhu waa keessa gartii maal akka isin jettu waliin ilaallaa. Ibsu maal bisi deemta? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Viidiyoo kana wanni isin waraabee fi ittiin prank hojjechuun dhaan faarmaasiidhaan jira. Wantaan wanta wantaa deema wanta wantaa deema. Wanta maali? Sanii wanta wantaa. Wanta wanta ibsu namni waan ajaa'ibaa wanta wantaa bitu deema. Anuu ajaa'ibeetiin gaafa nu faarmaasii wajji dhufe. Keesha kaadheetiin deemaani isa booda dhohiseetiin prank ittiin godha. Akka nama gartee waa keessa keessa waraqaa wayii baafatu yookaan immoo qulfii dhabee maallaqa sana dhabee kan isa barbaadu keessaa baasa. Dibi jetti lafatti. Dibi gisee inni jiru maal akkasii jettu laalla. Dumaashii xiyyaan taphatte jetti haa. Gubbaratti gal. Sii dhokoysee qaba xiyyaan. Bro akkama dirreerra qabii deeme nuti waan Afaan, afaan. Memes qabi dubbisme. Trust classic for maximum. Mee mee mee. Roodii si gaadina hundumaan. Maximum protection. Laakiin hijiba oofan waan takka protect godhuu hin danda'u. Waan takka protect godhuu hin danda'u. Rabbumaa protect nama Rabbumaa protect godha malee. Kondomillee fayyadamina niqaan alatti zinaan haraam jeeme gutakka. Niqaalatti walillee wanni hin godhinaadha. Saniifuu isallee fayyadamina. A few moments later. Babe. Babe. Ni raftee? Abbo beek suushi na gabbal. Suushiin maal? Waan hin beekne waan maqaan beekne waan duroo waan isin taate namaas. Bishaan hin qaballee bishaan? Kaleessa waraqataa si fuutee jirtaa beek. Waraqata fuudheetiin jira hin qaballee meen? Qabaleetiin jira sama amma haga cufanitti dhiisu. Barguddaan dhufne hin ta'u 3,300 wayii. 300. Haga odduu dhufuutti jechuun haga isaan cufanitti hin dhiise gaa. Mee gabboo fedhaati fidi mee mee qabalee dhufaa kofoo keessa miti keessa keessa fuudhaa fidi. Kofoo kana irraa baasi. Maali? Kofoon kalee keessa irraa baasi keessa miti mee waraqaa sun. Awwata figaa deemuuf deemaa hin beeku. Tuliyaa waan adanta bilbileetta. Kanas la kofoo. Eh? Kofoo kan keessa jira. Kaniin kalee irraa baasi abboo. Waraqaa keessa jira dubara Obbo Sintaayoon Shakkeelee guyyaa irraa mana irratti gadhiifame. Obbo Sintaayyuu Shakkeelee. Kana waraqanneetti hojjetu. Kana waraqanneetti hojjetu. Suni naa himi haa. Kaleessa fuudhee. Kaleessaa fuutee ati. Waan namni siin jedhistee waan biraa fuudhee. Jechuun. Waan an fuudhu siin jedhistee waan biraa Yoo fuudhee. akkana fuudhi feene duuba maaliif achi na ergite duuba maachi na qajeelchite. Ati eessa fuudhan? Eessaa fuute bakka haatteetti si fuudhe bakka biroo eessa fuudhe. Maal akka barumsa? As kenname waan siin galchu waan biraa siin maaltu fuudhu si jedha? Waan siin galchu. Jechuun kondomii ati yoo mi'as fayyadamuu eegalte. As kenname obsi hoo? Anaafat fayyadamne hin beeknu miti. Maal? Eenyu naaf si fayyadame siin jedhe? Innaa haa duuba maaliif deemtaa? Next time kan. Waan si gaafachuu jirnaa deebisa ka maaliif deemtaan? Haa kafalu bitti waraqaa. Maaliif deemtanii kondomii Waan ibsa? siin galchaa jiru beeku. Ma okay an jaartigeetti miti. Ta'ullee bakka waan dhimma naaf fuudhee naaf bitee naaf ishaa waame. Innaa haa duuba maaliif deemtanii sin jedhee baraneen waan biroo miti maaliif deemtan anaafas eegii hin fayyadamne dhala dhibbi ka waliin raftu jira. Hin jenne. Innaa Soota akka tasaa fuudhee jecha naaf akka tasaa kamii fuutee keessa haati beekteetuma qabattee deemachuu ni jirta booksii guutuu irra gimmaash gooteeyyoo. Obsi. Ibsaanoonni nana akkan halkan turii akkas ta'ee dhufnaan jettu barsi amaneetiin gasidiisu jira ni beektami. Duuba na malee maal amantii maal balleessi? Innaa haa duuba amantii balleessitee kondomii kiisii kan keessa argachuu maal jechuu? Obsi. Maal hin jiru naa seenee. Ibsa waan itti gaafachuu jiru sirrii naa deebis laal waan kana eegee sirrii naa na biraan inni anaafas beektan deebinee wajjin ta'uun ni ulfatti ni beektan. Keessa kaadhee deemu jiran yeroo waan kana waan biraa maal godhan? Waan ittiin goote si beeka ka waan ittiin goote naa himte goote akka bittaa keessa kan itti kaattee deemuu ni jirtu naa himte. Bitee sitti hin himne. Maaliif? Bitee fidee beekaa. Maaliif? Laalumaaf bitan. Laalumaaf hin bitne ibsa. Bittee guutuurra. Bar ibsa laal wanni kukiisha keessa waan ture takka ni beeksisaa bar walirra cacaacabee jira. Hay. Guutuu bittee irraa qarxaasiin kana. Waan kana godhattu waan namni siin jedhu eeguudha. Bitee keessa kaadhee na kalsaa keessa yaadde. Akka tasaa bittee kiisa keessan kaanne wanni kun waan kiisa keessa si ture ibsa ni beeksisaa bar. Wanni haarawaa takkaa fi wanni dullachi kiisa keessa walirraa cabee ture ni beeksisaa bar adda. Kwani ati na wanni jettu fedha. Maalti poole bar poole waan akkanaan dabranii miti ibsa. Kondomii maaliif bitan? Maafiin godhaa akka jeen. Waan gootuuf si beeka kaa. Waan gootuuf si beekane maalitti hin beekane? Kana gaafate. Wanta kallee godhe. Asi amanee sidii sun kiyya ati deemtee dhala dhibeetti nirra tamagatudha. Anniin godhe waan No atamaan tana takkaan goote anaafati wajjin taane Hin waan. godhe kaa hin godhe kaa. Goote! Angastaan maal fedha? Isa bituu fi isa keessa kaachuu. Saati deemtee wajjin ceestiraan fedha. Sana tafe bara. Bee. Maali beebe maali? Wanta kana dura na Ibsa. Ibsa. Waan asi jedhu geeffatu. Ibsa dhageeffadhu. Ani fedhu jireenyaan jiraachuu jira malee. Bara waan asi jedhu geeffatu biteetiin keessa kaadhee siin jeebaran wanta kan gooneera. By mistake yoo gootee jiraatte okay naaf miti achi booda dhiifamsi godhuu danda'e inni itti By mistake maal godhe kana bitee. Dogongoraa yoo gootee jiraatte taate naaf himi. Dogongoraan hin godhe yoo ibsa akkana dhiifama. Eegisirraa qabe. Bituu dogongoraan hin goone naaf bite dhageeti. Naatu faarmaasii dhagee bite. Okay wajjin ciisumaan keetillee dogongorteeti miti. Obsee maal wajjin ciise eenyu hojii ciise. Maaliif bittee ayyee miknaat sababa bitteef naa himi. Bakka bite gaa sitti Sababa naa himi haa duuba sababa. Argeen beeku chee godhu laaluma. Maal chee godhu? Ooma kana laalutu biteen. Qarbannaat gooteen beekatiin. Arkeetu beeku isaa. Ganallee fuuldura waan akkasii iyyaan qabu. Okay ayyeen iyyaa qaban. Hin kaa'u ibsa. Ibsa naa himi. Darbi jecha kiyyaa. Ibsa naa Ana booda deebiin goon bitu. Wanta godheetiin wanti kun firii sadii qaba. Eeyyifadhu obsee. Abbaa sadii qaba hoo. Laal wanni abba sadii qaba. Sadeen kun abba tokko laal maa bite tokko banee laale dabarte wanni hundi jiru. Ibsa. Ibsa naa himi. Irraanfadhu waan akka. Ibsa naa himi. Na wajjin jiraachuu ni feeta? Obsee sitti himu jira. Na hin jaalatta na wajjin jiraachuu ni feeta? Jumaan laalu. Abboo kiyyaa laaluuf hin binne naa himi haa. Hay. Maaltu kan si godhe sadi? Laaluuf hin hime yoo naan jette xiqqoolee gaafatu ati. Hayyuu fedhe godhe maal si kennu ni lolta? Maaltu siin gahe? Hawwi maal duba? Okay ani girlfriend kan kee majaati kan kee. Waan fedhe godhe duba maal abannati jitaan? Inna hamaal si godhe duba? Maal qabbanaa jee? Maal yesuuta nama gaafattu namni waa suuta nama gaafata? Ibsa waan kana waa suuta nama gaafatanii miti kaa. Kaasee gaa. Namni sammuu qabu sila haatee achi haatee dhiifama walam gaafata. Suuta jee waan gaafatu hin jini. Jimaa galajja. Okay. Sitti iyyuu hin danda'u. Because ati jaarsa yaa. Iyyuun kiyyin respect si dhabuu akka hin taane ni beektaatu. Garuu ibsa naa him. Waan goote takka takkaan naa him yookiin na dhiisi. Narraa ba'a yookaan sirraa ba'a. Ibsaa filadhu adda. Siiniin dubbachuu jira na fakkaattee bara. Siiniin dubbachuu jiraami. Yookaan waan goote takka takkaan naa himi. Guyyaa meeqa akka goote bakka bakka goote. Laaluuf bitee. Laaluuf hin beekne Bas laaluuf akka ibsaan laaluudhaaf hin beekne dhibbaa dhibbatti si beekani. Akka hin laaluudhaaf hin beekne dhibbaa dhibbatti si beekani dhageessa miti. Laaluudhaaf hin beekne. Waan bitteef waan goote hunda dhalaa meeqa wajjin akka ciiste hunda takka takkaan naa himi. Qalbii biyyaa qabsiisaa fi dhalaa dhalaa maali? Qalbii biyyaa sin qabsiisuu quba. Dhalaataan wajjin bula isin yaaddan. Kan namaa keessa bulu isin yaaddu. Ha? Ee ni goota. Yes. Because ati dhiira haa. Namni yoo nama amanee bareeda ta'a. Si amaneeti gasi dhiisna kun waan kanaan naa dhuftee miti. Tana niin bitee siin jira malee maal niin godhe siin yaadamse? Ibsaa ani qoy akka dhalaan dhibiin nama shakkitee akka dhalaan dhibiin olii gad fiigdan walii gad ni fiiga. Eh? Abboo kiyya. Aya naa dubbatu hatuba malee. Hin iyyinii miti bar surree haqa keessa kondomii maal dalagaa duba? Surree obsa yookaan gurgee obsa keessatti bar surree hanqee kan keessatti hin arge dhalaa wajjin ciistee dhuftee miti. Okay, kaleessa mana jirta maybe maali ka yoo miti maaliif? Naafi mana birarraa hin dandeessu. Seeraalee niin bitee waan kana laaluuf bitee chee godhuuf bitee. Maal chee godhuuf bitee? Kana chee godhuuf bitee. Ati eenyurra chee godhuuf bitee? Laaluuf ijaan keessaa laaluuf malee maalitti hin beeku waan kana. Yoo laalu laalu dhabar wanni gubbaa laalu ni dandeessa miti. Asirra sarchee godhate. Wanni harkaan qabanii ilaalanii fi kaas gubbaa laalan tokko. Ibsaan nan gowwoomsin nan gowwoomsin tafadaali tafadaali nan gowwoomsin. Na amantaani? Sin amanu. Na amantu? Sin amanu. Bakka eelis. Ibsa naa himta nammoo naan himtu. Bakka waan naa himti hin qabdu. Maal si natti? Ati ni laaluudhaaf bitte malee. Waan takka hin gooneen. Wallaahi billahi jedhe. Wallaahi billahi takka hin goone. Waa takka hin goone. Okay. Bar. Bar yoo akkas taate. Na amanu maaliif si amanu maal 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 sirraa qabaddeeti si amanu. Nin deemaa. Atis ni jiraata anis ni jiraadha. Wani ni maali wallahi. Namni cufti jireenya isaa jiraata. Wallahi si jeemo. Ish. Namoo jireenya ofii qaba. Wallahi si jeemo. Amma maa gooteen dammaati? Wallahi kamera waraabaa jiran. Wee. Prank. Prank. Hin amanu. Hin amanu. በፍጹም osoo as na murte prank dha jedhe sin amanu. Obsee kana godhatin gaarigeesse. Hin amanu. Ati nama qaree bara. Nama barate jechuun kakkee jechuudha. የተማረ ሰው እንደዚህ አይሆንም። እሺ Hin qaraane. Dhiisi gaafni waan gurgurtan illee maraatu ta'eeti. Obsee. Ibsaan hin qaraane. Yoo kanaan qara'u jedhan Absee hojii dheenee binne absee hojii dheenee binne. Binne ibsa wanni kun waan keessa keessa si ture bara. Angadoo tana ala buluu jirtu sana daatiin waan. Hoosiin garsiisaa abbo. Hoosiin garsiisaa. Maraatu. Dawwaliif. Eenyu? Dawwaliif absee. Absee nama rafu jira. Rafuutti hin jiru dawwaliif. Firaayidee rafu jira absee. Viidiyoon qaba siin garsiisaa. Maali? Coggaarradha. Ibsa. Bismillah. Hoolaa viidiyoodha. Ibsu maal ibsu deemtu? Wanta wanta ibsu namni waan ajaa'ibaa wanta wanta deema. Anu ajaa'ibeetiin gaafa faarmaasii hojii dhufe. Dibli eegge lafatti. Ati waa ishee xiyyaata batte siyaa. Sii dhokaysee qaba iyyaa. Akkamatti dirreerra qabi deemee nuti waan. Mee meesa qabi dubbisme. Just classic for maximum. Mee bakka. Maximum protection. Laakiin kijiba oofan waan takka protect godhuu hin danda'u. Rabbumaa protect nama. Kondomillee fayyadamina. Agartee amala. Zinaan haraam. Deemee. Shaayii moona. Irra deddeebisu jirta harkisa kee. Waa walii galee? Walii galee? Bar viidiyoo post hin gootu. Maali? Viidiyoo post hin gootu bar. Maali? Eenyu arrabsite dibba? Akkasitti isaan amma warra argannaan mul'ichi koomentiidhaan na godhan. Keessaas yoo. Hai, waan hin qabneetti ati. Amala keetti ala waan addaa dubbatte amaluma keetti bira Amala geesse. kiyya keessi kiyya qulqulluudha haa duba wanni nani mana yaani yoon hin geessi dhiise duba yaatu waan akkana goote duba kondomiin. Qoy, maaliin godhate? Kondomiin bari yoo haarawaa taate at least ni shakkitaa. Osoo Mombaasaan deemin dura. Kan keessa caccabsitee kiisa keessatti akkasi ture wayii fakkaata. Duba Osoo nama Mombaasaan dharraan. deemin, osoo Mombaasaan deemin ani wanni ana godheen. Osoo Mombaasaan deemin. So amma assalaamu alaikum jee viidiyoo sana fixi. This guy video. Babe, say assalamu alaikum. How are you guys? Jedhe hey. Hotu mechi bana. Kechi bana. So. Yoo babanne yamma. Assalamu alaikum jee si hatanne. Waliigallaa waluma gallaa. Assalamu alaikum jedhame. Harka fuudhii miila fuutee sanboota keessatti adda baana. This guy video deemu kadhatu. Kana foto ittiin kaasaa picha ittiin kaasaa gadi. Wallaahi billahi garuu ibsa namni ana arrabsuuti. Namni takka kommenti jalatti ana arrabsuuti. Garuu numaa si kaffalchisa wallaahi billahi ibsa ni boossa garuu. Imimmaan buustee boossa. Assalamu alaikum jedhee mana mata salaami. Kan ta'e moo bismillah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya deebinee jira. Ay. Kan jiru wal argaa jedhanii maka. Kan jiru waluma argina haa deebinee. Dhugaa wal agarree jirra namoonni wal arguu jirra amma ijoollee isaanoo jiraannaanu dhufnee isaanii wajjin wal arguu jirraa dhugaadha. Hajji waluma harkaa. So itti aansuudhaan guys agartanii mi akka ishiin itti waa shakkitu. Akka ishii waa shakkitu agartanii. Ishee kusilaan shakkemmaa gabbaayee yoo akka inni ala eeginne limbulin bar wanni tucufte wayi jirti hin jirtu turte garuu waanumattu gadhidhisaa firidoomiin kennaafi innis akkasuma walamannaa garuu walamantii keessallee akka feete yoo jiraatte waan akkana yoo argite namni sanni jiraame tuffatee waan taksii deebise ati bar biyaanse deebii quubsaa takka bara akkana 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 itti na deebiste at least shakku. Laaluu bite isin hin jenne laaluu bite ani. Laal hin fakkaattu kaduba waan hin fakkaanne. Waan hin fakkaan bar የማያምር እንጀራ ከኤለ ራ Guys aga viidiyoo biraatti wal deebina nagaan nu tura isin jenna. Like, share, subscribe gochuun irraa fatina. Bye. Neqo. Wayyoo dawal dhab qabna ammaan tana. Jiddumaanuu namoota jalqaba dhufee koomantii godhe chaanaala qabu jechuudha. Namni jalqaba dhufee gisee viidiyoo nuti gadhiifne dura jalqaba koomantii godhe akkuma jalqaba isiniin jee ammallee obsii wajjin taa'ee ragaa wajjin wanni keessan chaanaala keessan pin koomantii duratti isin goona subscribe akka isin godhamu goona jechuudha warra chaanaala qabdan keessattuu. Good idea. Nama jalli akkasii nagaan nu turaadha. Bye bye guys.